Ashama harka fuunee akkam jirtu? Nagaa keessanii, nagaa Waaqayyo bakka jirtanitti lafe bulteen isinii haa baay'atu. Har'a kinoo kun beeku hin ceene, warri beektan jirtu, warri wallaaltan hin jirtanii. So kanan hojjechaa jira, koottaa waliin haa hojjennu isin jedha, uummata qashtii, uummata jaalalaa. Egaa kana fakkaataa isiniin jedha. So waliin haa hojjennu isiniin jedha, uummata qashtii, uummata jaalalaa isiniin jedha. Kaameeraa kee maarraan godha yaa Rabbi. Meeqa akkanatti godhu. Amma immoo kun raachuu hojjechaa jira. Na wajjumaan ilaalaa isin jedha, uummata qashtii jaalalaa. Akkasuma jedha, kuni foon xixiqqisoo sanii. No. Ani foon xixiqqoo dura shunkurtii wajjiniin tattafee gizee yeroo qabu jechaadha. Foon kiiloodhaan akkuma bitan shunkurtii muree, shunkurtii sanii foon qimamii walitti naqee hojjedhee, saniin booda waraqata xixiqqootti naqee kaasee firiijii keessa godhadhaa bakka goggosu sanii jechuudha. Guyyaan hojjechuu barbaade kunoo akkanuma kun amma kiisii takkatti kanuma ammanaa gadi baasee hojjetadhaa, naman tursiisu. Akkasitti yeroo keessanirree qusachuu dhugaa Rabbii das nama jedha. Ani akkasitti hojjechuu tokko baay'een jaaladha. Wanni tokko qubbeessee gizee yeroo qabu lafa godhadhe. Aduun barbaade san immoo achumaa ka'ee onnoo jedha isiniin jedha. Tochaa amma xiqqoo bishaan xiqqootti qica, maaliif ibiddi waan haayilii qabuuf. Onnoo godhaa jira isiniin jedha. Akkasiin jedha, waan akka nama inni budhu garbi. Maaliif akkasitti kunoo amma bifinjeenii amma isiniin jedhe akkanatti hin diimanne, yoo diimate inni jedha. Saniin booda immoo kanarree shunkurtii wajjiniin nan qololla'a. Isinittan agarsiisaa, amma xumura qobbii kiyya na faana turaadha. Biyya Arabaa kana keessa maanni tokko wanti si fayyadu, humna keessan yeroo baay'ee achi fixxaniif hojiin isaanii dhuma. Hojii isaanii immoo oduma hojjettanis hin jalaan dhuma. Kun immoo baharidha. Nami. So, kanaaf maal gochuu qabdu reetin? Zadeedhaan hojjechuu, tooftaadhaan hojjechuu dhugaa Rabbii. An amma har'a guyyaa irraa xiqqoo waan ijoollee torbee kana mana barumsaa keessatti hin barachaa hin jiranii. Kanaaf barsiistuun isaanii jiree manatti waan dhuftuuf natti toluu dide malee dura xidaatiin asxaddaa. Biyya kaan osoo ta'e garuu ganama ka'ee jara kiyya gaggeessee erga raawwadheen booda gaddeebi'ee rafee, sa'aatii 2 rafee ka'ee immoo saniin booda xidaatii asxaddaa nyaata hojjedha. Akkamitti hojjetu jettan, kushiina keessan dhaabbadhu. Kana amma ibiddarra godhee duugeetti nannaqeetan deemee mana tsaddaa. Kanarree jecha zayitiirra godhee ibidda jala qannasee deemeen akkasitti mana kiyya tsaddaachaa kanarree ilaala. Erga tokkoon hojii isaa fixaa jechaadha. Amma laal, xidaatee har'a immoo akkamitti fixee, sila ijoolleen mana jiraniifu ganama xidaatee tsaddee, barsiistuun irra mana jirti waan ta'eef, nyaanni immoo beekta yaa xiqqoo in urgaa mana keessa waan ta'eef, kanuma jedhee amma ijoolleen baratanii fixaniif nyaata hin hojjenne. Amma barsiistuun deemnaan hojjechuutti ka'ee isiniin jedha. So waan akkasiiti isiniin jedha, kana fakkaata. Kana immoo akkuma agartan kuni alaa bitama, qophaa'ee dhufa jechaadha. Maalidha kan keessa jiru? Kaarotii, boqqoolloo xixiqqoo sanii, atara. Kun immoo luubiyyeedha isin jedha. Baay'ee mi'aa, garuu ani kana hin nyaadhu amma xoomee waan ta'eef. So akka amantii keenyatti, akka amantii kiristaanatitti. Amma Faasigaan amma bahutti tsoomaa jirra isiniin jedha. Ani bifinjeen san kun zayitii qofaan hojjetama waan ta'eef isa sana nyaadha. So mana keenyatti nyaanni adda adda hojjetama, ijoolleedhaaf hin hojjechaa. Isaan immoo jaratu nyaata jaraa fi anaa. Akkasiin jedhamu taqashtii kana fakkaata hojii mana kiyyaa ifamaa inni hojiin keessaa warri jettanii mana kushiinaa keessa hojjettu, kushiinaa keessatti. Yaa, dhugaadha. Yaa'u, fakkeenyaaf mana namaa keessa yoo dhufte jechaadha, biyya Arabaa kana keessatti hojii tokko si fudhatu garuu yookaan daa'ima guddisuu yookaan mana cadda'uudhaaf si fudhatu. An amma ijoollee fi manaa kan dhufte mana kana garuu hojii madadaa walitti qabee hojjedha. Aannan hojjedha, namni na bira dhaabbatee na nawwatiin malee, dhugaa Rabbii, hojii wanta akkas hin dhibu namni sin mana carraan kiyya immoo. Garuu ani biyya Arabaa keessa gootii baay'een ture. Dhugaa Rabbii, dhugaa dubbachuuf taanan, carrumti takkarree nama madaamota hojii qabu na aggaadhama. Ani reessan jaaladha. Amma namni tokko tokko isaan alaa galassuun gizee alaa galan nu cannaqu. Ana homaa natti fakkaatu. Maaliif, gizee alaa galassan dadhabanii galu waan ta'eef, nyaata isaanii waan bareeda naxxaafi, buna yoo dhugan buna dafistaa fi shaayii yoo dhugan shaayii dafistee fi nyaatanii yoo ka'an jalaa kaastaa, saniin booddee dhidhixxee mi'a keetirree kifilii keetitti galte. Ijoolleerree akkas ta'an, amma akkas xaaxa tokko hin qabu. Dhugaa Rabbii, nama mana ooluu na cannaqaan, aduu isaan mana oolanuu cinniqqeen nan jedhe. So akkasiin hin jedha. Ammaa fi facha ruuziin daqiiqaa xiqqoo isin daffa. Yoo daffe natti gadi naqaa, bishaan haa daffu xiqqoo. Akkasiin hin jedha. Amma akkanumatti kan qadaadee ol kaa argitanii jirtu. Akkas egaa, nama tokko tokko kan jedhu akkas jedhu argaa. Yaa Rabbii koo. Gizee akkanatti diddiimate jechaadha. Akkanatti gizee diddiimate annoo jirtu jechaadha. Kana ammoo ganama soxxanii jechaadha. Bifinjeen soxxanii akkanatti mummurtanii ashaboo, anamma ashaboo qaba laata. Ashaboo maal hojjetan? Ashaboo sun bishaan akka keessa hin jiraanne godha. Bishaan wajjiniin xuruuramee ba'a. Baay'ee shaggaadha kun, akkanattis nyaatamuu hin danda'ama. Qallaa namni yaa'u akkanatti fa'a. Guyyaa tokko waan akka dinnichaatti hojjedhee jira. Akkas fakkaata isin jedha. Bishaan kiyyan daffinee daqiiqaa xiqqoo isin tura. So agasitti kana lallaalaa jira. Isin jedha. Ruuzii kiyya immoo miiccadhees godhadhee jira. Kun kubbaayyaa 2 miiccadhee asirra godhadhee jira. Akkasiin jedha, kubbaayyaa 2. Bishaan isaa keessaa xuruuree asirra godhadhee. Walumaan ilaalla isiniin jedha gammata qashtii. Mata jaalalaa kana fakkaataan amma xumuree jira. Walitti nannaqeen biraa deema, kalaas. Amma garuu sa'aatiin nyaata sirrii ga'ee bakka. Amma mun turu, daqiiqaa yoo xinnaatti daqiiqaa, yoo baay'ate daqiiqaa 15 ruuziin kun bilchaachuudha. Giddi hayilu jira. Yeroo xiqqoon dafine. Kunis akkana fakkaata isin jedha gammata qashtii. Indoom kun ibidda kana wal jalaan dabarsuu qaba xiqqoo. Na tursiisuu danda'a kun waan ta'eef akkanatti. Akkas fakkaata, uummata jaalalaa, uummata qashtii, kana fakkaata isin jedha. Kanaaf ruuzii kiyyatti naqee deemaan irra hojiin qaba waan ta'eef. Kinoo amma daffee jira, akkuma argitanii rakkoon qabu, daffuus baatu waliinuu daffa. Ruuzii wajjiniin naqadhee jira ruuzii kiyyaa isiniin jedha. Ruuziin tokko tokko bishaan hin dhugu, yaa kun shaggaadha, ruuzii baay'ee bareedudha. Rakkoon qabu. Kanas xiqqoo irra dabarsitanii dhiistuu isiniin jedha, turtii gaarii isiniif haa ta'u. Booddee walitti deebina isiniin jedha. Kinoo amma akkuma isiniin jedhe kinoo xumuree jira. Kannaa akkasitti hojjedhee kinoo akkatti nyaatama, buddeen wajjin nyaatama. Akkas fakkaataa isiniin jedha, xumuree jira. Raatiin keessa kinoo kana fakkaataa kinoo. Kana garuu wanna xixiqqoo. Viidiyoo irratti waan rogaan hin mul'atu. Na akkas isin jedha, uummata qashtii, uummata jaalalaa isin. Habibi, I give you food. Na akkas isin jedha. Kana fakkaataa amma ga'ee jira. Nyaachuu bichaan nuuf isin jedha, uummata qashtii, bye bye isin jedha. Warroonni kennaa jaalalaatiin maatiin ta'anii maatii ta'a isin jedha, uummata qashtii, uummata jaalalaa. Laban. Yeah, give you rice laban. Amma sa'aatii dhiyyana guyyaaf waan ta'eef ijoolleen keenya nyaata naa kenni jechaa jiru. Wait, I give you food. I finish, okay? Na akkasiin jedha, uummata qashtii, uummata jaalalaa, kana fakkaataa viidiyoo kiyya gadhumaatti daawwadhaa isin jedha, kana xumuramee jira. Akkasii isin jedha gaa, uummata qashtii, hojjedhe xumuree nama baay'ee namatti fudhatu.